Nagaan gooftaatiin ifa baay'atu wangeela Yohaannis boqonnaa 2 lakkoofsa 13 hanga 17 jiru walii wajjiniin ilaalla. Kutaa kana keessatti akkas jedhama turreensa Yesuus mana qulqullummaa keessa warra bitee gurguru oofuu isaadha. Yesuus mana qulqullummaa keessa warra bitee gurguru oofuu isaadha. Kutaa kana keessatti yoo ilaaltani gootummaa isaa dubbifadhaatani Yesuustuu warra bitanii gurguranii mana qulqullummaa keessatti jechuudha bakkeetti osoo hin taane keessatti warra bitanii gurguranii quncee irraa qaccee dhaatee sangoota isaanii, hoolota isaanii, re'oota isaanii, gugee isaanii, horii callaa isaanii gaggalagalchee gadi baase. Inni galee gadi baase. Dhoksaa kutaa kana keessatti ilaallu lama qabna. Kutaa kana keessatti dhoksaa ilaallu lama qabna. Tokkoffaanii sababa warri gurguran kun mana qulqullummaa keessatti horii kana gurguranii ilaalla. Lammaffaanii dhoksaa Yesuusii warri bitanii gurguran kana mana qulqullummaa keessaa mana abbaa koo ol qaattuu gootanii jedhee ari'ee gadi baasee fi qacceedhaan gadi baasee fi ilaalla. Gooftaan sana eebbisan wajjin tura. Akkas jedha. Ilaaga. Mana abbaa koo ol qaattuu gootanii. Inni galee mana abbaa koo ol qaattuu gootanii jedhee qacceerraa quccee dhaatee maal godhee mana qulqullummaa keessaati keessa tayyuu ari'ee gadi yaase. Ilaa jalqabarratti yoo ilaalle dhoksaa inni guddaani jarri kun naannoo mana qulqullummaatti yookiin mana qulqullummaa keessatti wanta kana gurguraniif maaliif yoo jettaniin namoonni amantii Yihuudotaa fudhatan Yihuudaa keessa warri jiraatan Israa'el guutummaa keessa warri jiraatan darbee biyyoota garaagaraa irra warri jiraatan guyyaan kun guyyaan ayyaana Faasiikaadha. Tini galee guyyaa ayyaana Faasiikaadha. Warri jiraatanii seera tokko qabu. Cubbuu hojjetanii ta'uu danda'a. Dhanna qabaadhaan ta'uu danda'a. Sababa garaagaraadhaan ta'uu danda'a. Gaafa Waaqayyoodhaaf aarsaa dhiyeessuu barbaadan sababa cubbuudhaaf yookiin wantoota garaagaraadhaaf horii mudaa hin qabne gugee ta'uu danda'a, hoolaa ta'uu danda'a, sangaa ta'uu danda'a. Qabatanii gara lubaa dhaqu. Isa kanaafi namoonni kun immoo warri naannoo sana jiraatan rakkoon qabu. Warri biyya fagoodhaa dhufan garuu bitanii fidanii dhufuu hin danda'an waan ta'eef manuma qulqullummaa keessaa waan mudaa hin qabne kana bitatu. Namoota gurguran kanarraa waan mudaa hin qabne bitatu. Warri gurguran suniif luboonni immoo walii galaniiti wanta kana gurguranii irraa calleeffatu. Luboonni harka keessaa qabu. Utuu luboonni nayyaman ta'eeti mana qulqullummaa keessatti nagadamu ture. Seeradha kun kaa'ameef jira. Kanaafiyyuu warri fagoodhaa dhufan suni achi bitatanii maal godhu lubatti kennatu akkaataa aarsaa dhiyeeffatan sanatti jechuudha. Kanaaf sababa kanaafi wanti gurguramu kuni naannoo sanatti isaaniif qophaa'ee eega. Isa keessatti mana qulqullummaa keessatti. Yesuus garuu gaafa gara biyya lafaa dhufe tini galee Yesuus garuu gaafa gara biyya lafaa dhufe waan tokkoof dhufe. Isa lammaffaa dhoksaa Yesuus warra kana ari'ee gadi baateef ilaalla. Yesuus gaafa gara biyya lafaa dhufe waan tokkoof dhufe. Innis maalla Yihuudoota warra amantii Yihuudootaa fudhatan qofaaf osoo hin taane. Waaw! Amantiidhaan adda baasee osoo hin taane. Bifaan qomoodhaan adda baasee osoo hin taane. Namoota addunyaa irratti dhalatanii jiran ilmaan namootaa warra jedhaman guutummaadhaa fi al tokkicha aarsaa ta'uudhaaf dhufe Yesuus. Isa kanaaf si'echi hoolaan hin barbaachisu. Sababa cubbuudhaaf. Reettiin hin barbaachistu. Gugeen hin barbaachiftu. Sangaan hin barbaachisu. Bafisuun takkaayyuu. Kanaaf maal gochuu barbaada Yesuus? Ofiisaatii aarsaa ta'uu dhufe waan ta'eef warri kun si'echi hin hojjetan jedhee oofee gadi yaate mana qulqullummaa keessaa. Anatu jiraadha kun. Inni galee anatu jiraadha. Yesuus kanaaf warra bitanii gurguran mana qulqullummaa keessaa oofee gadi yaate dhoksaansaa isa kana. Isa kanaaf Yesuus maal godhe? Ofiisaa kennee ofiisaa qalee dhiiga ofiisaatii baatee al tokkichaaf iddoota qulqullaa sanatti ol nuuf gale. Kanaaf Yesuus gara biyya lafaa dhufe. Kanaaf aarsaan inni hoolaa nagadanii waan garaagaraa godhanii ittiin aarsaan dhiyaatu suni qalamee dhiigni dhangalee afeera takka. Yesuustu al tokkichaaf bara baraan lubbuu isaa laatee ofiisaa qalee dhiiga isaa dhangalaasee dhiiga ofiisaatii baatee iddoo qulqullaa sanatti ol nuuf gale. Tini galee arrayyuu waldaa kiristaanaa keessatti bifa garaagaraadhaan iddoo aarsaa irra dhaabbatanii waan garaagaraa kan ol baasanii gurguran jiru.
bishaan ta'uu danda'a, zayitii ta'uu danda'a, wantoota garaagaraa ta'uu danda'a. Bifa caalbaatiidhaan ol baatanii wanta hafuurri qulqulluu hin deeggarre maqaa Yesuusiin bakka buusanii waan Waaqayyo hin deeggarre ol kaasanii caarataa itti godhanii isa Waaqayyo abboomii godhu miti. Tini galee isa Waaqayyo abboomennaan godhan miti. Tini galee takka takka walitti aansuudhaan waan garaagaraa godhanii. Tini maallaqa argachuudhaaf bu'aa mataa isaaniidhaaf jedhanii waldaa kiristaanaa kan balleessaa jiran arrayyuu jiru. Warra kanatti dhugichi dubbichi hin farada. Gooftaan sana eebbisu.